Aadde Caaltuun uumaniidhaan maa inni waraqaan mana kee keessa jiru? Maa inni kutaa keessanuu waraqaa wayii siree kee gubbaarratti kanan argee jettee gaafatte. Amaneenis ani homaan qabu harmee koo hiriyaa tiyya guyyaa kalee na bira bultee santu gatee deemaa malee wannan biraa hin jirtu. Harmeenis maaf akkas jettaa mucayyoo si bira bultee ilmoo abbaa manaa qabdi jaarsa qabdi siin jennaan hin qabdu naan hin jennee jechuudhaan itti dubbatte. Harmeenis garmalee baay'ee tokko qabnaan bakka dhimmaa koo abbaa kootitti wayi tokko natti hin himini icciitii garaa kooti sitti madda jettee himaan harmee isheetti dubbatte. Harmeenis maa inni garaadha qabda jettee gaafatte. Eeyyanii harmee abbaa kiyyattiin himee jettee itti dubbatte. Harmeenis guyyaa kalee ustee gisee afaan qabattee huqqistee fiidee deemte nyaata naan taane hin jenne har'amoo maal fiddee dhufte jechuudhaan itti dubbatte. Waynee maqaa koo natti balleessitee maal naan jette kaleessaa meerra naa deebisii jechuudhaan itti dubbatte. Ammaanis immaa maaloo hooqqisaan na qabaa jira jechuudhaan itti dubbata. Harmeenis usii waan tokko akka hin dubbanne faamilii kootis anas maqaa na balleessite ganda kamtu nu fuudha biyya kamtu nu fuudha eessatti dhiyeessina mucayyoo si garaadha qabaa maaloo nan gubinii wayyoo ani eessa seenaa abbaan ishee amma hoo dhagee nan dhiisu osoo jechaa jirtu abbaan imanee balbala rukutee xurseen. Maalan godha kaa an abbaa kan kiyya oduu abbaan kee dhagee maalan jedha oduu jettuu abbaan imanee dhufe maalinni mucayyoodhaan abbaan kee hoo dhagee kan jechuun jechaan jirtu kun jechuudhaan dubbate. Isheenis imaneenis abbaan waan dhufeef rifattee gara kutaa ciisicha ishee deemte. Abbaan imaneetis gadi taa'ee mucayyoodhaan maal inni kan dagaagamtee abbaan kee hoo dhagee jechaa jirtu. Haati imaneetis ayi homtuun ufnee burcuqqoo takkatu lafa dha'ee cabee jechuudhaan itti deebiste. Burcuqqoo maaltu lafa dha'a ani waan haasoftaa jirtan dhageen jira kanaafuu natti himi jechuudhaan gaafate. Haati imaneetis imanuma yaa miti maal akka tafaxxare ishumarraa bari jechuudhaan itti dubbatte. Yooyyaa akkam jirtu nagaa waaqayyoo isin haa baay'atu jecha har'a immoo jaalala sodaa kan jedhu isinii qabannee dhufnee jirra. Hanga dhuma viidiyoo keenya nu waliin akka taatan kabaja isin beeksisna. Mana kanallee haaraa taatan laayik sheer gochuudhaan faamilii nu ta'a isiniin jedhaan wada viidiyoo adaraa keessa nu waliin ta'a. Haati imaneetis ishuma yaa miti mucayyuma kee gaafadhu jechuudhaan itti deebiste. Abbaan imaneetis imaan kootu jechuudhaan iman waammata. Yeroo sanitti imanis wayin abbaa jechaa gara dhufte. Maa inni garaa maaltu waa'ee garaa sinaasaa jirtani maaltu ta'e maaltu garaa maalsi ta'e jechuudhaan itti dubbatte. Imaneenis garaa maalitti baabaa homa garaa homa hin qabu jechuudhaan itti dubbatte. Innis maal jechuudha garaa si dhukkubamoo maaltu badiimoo maaltu maal ta'e jechuudhaan gaafate. Imaneenis deebii deebisuuf hin dandeenye. Abbaanis harkaan waan ishee rukutuu barbaadee ulee fudhatee yeroo ishee doorsisutti haati imaneetis bakka harkaan adabikaa harkaan taa'itoo afaan hin gaafadhu jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kana keessatti abbaan imanee isheen dubbachuu dinnan haati imanee garaadhaan qabdi siin jechaan jira bir jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kanatti abbaan imanee waan baay'ee aariif ka'ee imanee fuula ishee keessa dha'ee fiiskisee jalaa baase. Yeroo kanatti abbaan imanee haadha imaneetiin kun hunduu hojii keetii mucayyoo kiyya kam gara kanatti ishee gorse osoo ati hiriyaa kootii jechuudhaan itti dubbachuu baate isheenis maal gocha kana taate jechuudhaan itti dubbate. Haati imaneetis kuni guddisa keetii ani maalan godha jechuudhaan itti dubbatte. Yeroo kana keessatti
akkamitti mucayyoon tun manatti nu deesse sila mana keessa ciisti waan ta'eef akkamitti kana ta'uu dandeesse. Ati ilmoo kan kee quba hin qabdu jechuudha bakka isheen oolte fi bakka isheen teessu arguu hin dandeessu jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kana keessatti abbaan Iimanii garmalee waan aareef ka'ee bahee haati Iimaniitis maalan godhanii dalagaa kiyya naan jedha akkamiin godhamee maaloo eessa seena jechuudhaan itti bu'e. Yeroo kana keessatti abbaan Iimanii ani immoo dubbiin kun ani hin barbaadu. Biyyii fi ollaan kan koo akka na dhagayan hin barbaadu. Kanaafiyyuu inarraa baasuun qaba irraa yaa ba'u jechuudhaan itti dubbate. Haati Iimaniitis kanammaa hin fixiin. Kanaafuu namni maal nuun jedha. Kanaafuu kun cubbuu guddaadha. Kun immoo hin ba'u. Kanaafuu walumaan guddisna ishuma waliin haa guddatu. Daa'imichi immoo ba'uu hin qabu jechuudhaan itti dubbate. Abbaan Iimaniitis turimmaa biyyaan ishii baasa. In ta'u sanyiis nu balleessite biyyas nu balleessite garagartee dubbii kana ammaa jammartee mucayyoo tana asitti dee'uu hin qabdu mucayyoon tun jechuudhaan itti dubbate. Haati Iimaniitis adaada ishee gara haadha ishee deemtee akka achitti deemtee deessu Iimaniitti dubbatte. Iimaniinis waan gara hundaa maatiin ishee irratti buufatee waan baay'ee gara aartitti gara jaalallee ishee abbaa daa'ima ishee deemne. Yeroo kanatti gaaddisa jala taa'anii jaalallee koo ani koo nabsa xuriidha guyyaa sanii wanta ati barbaadde hundaa siif hin godha naan jetteen turre jechuudhaan itti dubbate. Isheenis waan isheen jetteen jalaa fudhachuu hin dandeenye. Kanaafiyyuu jalaa bakka taa'ee waan aaree biraa ka'ee deeme jechuudha. Isheenis yeroo sanitti aartee gara maatii warra isaa deemte. Yeroo kana keessatti haadhaan mucaan kee akkas nabsa xurii garuu mooyyuu nagateetii deemee jira jechuudhaan itti dubbate. Haati isaatis maalan godha mucayyoo too ani guyyaa natti himteen jammaree isatti gaafadheen ture. Yaa ta'u malee dubbii sanaa deebisuu hin dandeenye. Akkati immoo nu wajjin hin teenye manni keenya ishee xiqqishoo tana. Kanaafiyyuu akkaman godha jettee isa deebiste. Isheenis ammaan jammartee eega na gaafattee naaf murteessu amaneenis eega na gaafattee mucaa kan kee maaliif akkas na gochaa jiru eega naan beekne gara mana murtii poolisiin ishii qabsiisa jettee itti dubbatte. Haati jaalallee Amaniitis lafarra gangalaattee maaloo mucayyoo koo mucaa kan koo nalaa akkasii hin goosisin jechuudha. Boochee yaa ta'u malee Amaniinis akeekuu hin dandeenye. Jaalatamtootaa fi kabajamtoota maatii kana diraamaan kun itti fufa paartii 2 jechuudhaan eeggadhaa turtii gaarii baay'ee.